Laftaa kana. Na sollaqee miila bitaa kana. Si solloqe. Si solloqe. Awwaala dhiisa kaa miila. Si solloqe. Miila dhiisa kaa miila solloqee jira. Si solloqe. Hin himtuumi? Hin himu kanarraa murte malee. Nama sii fi baaritti waliin sirii gooneetti san hin himtu. Hin himu san hin baasu. Hin himtu? San hin baasu. Akkasiimi? An fidaa ba'u malee san hin baasu. Fidaa bakka sanii. Ni jiran ni jiran. Ana malee ni jiran isaan. Si malees ni jiran? Na harkuun oolan. Akkaan ta'e hunda harkuun oolanii harkuun oolanii sannuma ta'an. Harkoo? Mana ta'anii maal harkanii? Harkoo ni harkanii yoo isaan. Ni harkanii? Maal harkan? Waan itti jiru sana ammaa ni harkan. Ammaa harku jira waan itti jirtu. Warri siirii si hojii godhu sun. Siif ta'an ammaa oolu. Taayas. Taayas. Viidiyoo kaasee. Viidiyoo 100 sirra maree maayyii irra si geessee si garsiisuu ta'a. Ana moo? Ee. Dhaadadhuuf amma. Dhaadadhu. Dhaadadhu. Dhaadadhu kunooti kana. Hayi dhaadadhu amma. Dhaadadhu. Dhaadadhu. Bee harkumaan irraa eegeti. Dhaadadhu. Harkumaan irraa eegeti. Ayyee naati immoo wal bira jirra laa kun. Wal bira jirra. An an. Daawwattoota keenya. Kunoo gootummaan Najjaash harkaa. Baar ol bee piiphii binjuu. Miila kiyya. Ol bee isa narrabsu. Maaliif hin ol bee narrabsine? Foon kiyya. Ilma Oromooti. Goonni mana keessatti mi'a goonni alatti. Goonni mana keessaa fi ni ta'e. Mana keessatti mi'a goonni alatti. Ala kam? Dirree irratti goonni Ala kam? Ala kam? Ala kam? Awa miila kana Ala kam? malee Miila kana waliin si cabsaara. Kana waliin si cabsaara. Kana. Kana. Kanaami kana. Miila makiinaan nu qophaachee nama nyaachee makiinaan nama nyaachee. Kanaami. Lafatti gadi na qophiftee. Uleen ta'e hoo amma. Dhayin kabaar kun. Hoo. Baar dhayin. Uleen bartasii miti ta makiinaa akkas goote akka goote bakka. Dhayin dhayin baari. Akka makiinaa goote. Tumiini baari. Akka makiinaa goote gartee jirti. Baariin tumi. Akka makiinaa goote gartee jirti silaa uleen. Baariin tumi kamma. Baariin tumi. Ati fatii asiin hin gootee isa garte. Isiin sirraa hiika nama yaamtee hoggaa gootu. Narraa hiite moo na goote? Hoggaa gootu namaan hin mari'annee beekte san iccitii sibiin himaa jeeme. Fatii iccitii tan naa himta. Iccitii dubbisanii. Iccitii dubbitan eessan naa himta? Isa dubbisanii sibiin himaa. Aboo maqaa Fatiyaa wulii maqaan ni dhooytaa hin siin jee. Fatiyaa maqaan ni dhooytaa. Hidhiif taate. Fatiyaa eenyu? Ati nin dhiisa jiina kaadhu. Eenyuun dhiisa? Fatiyaa nin Budaa. Yoo nin dhiisetti na kaadhu. Budaa. Adawwisii dhiifama. Budaa. Akkas diide wanni taate silaarraa ana hiite malee silaa ani nama sii miti abbaa feetee ofirraa dhufu. Guyyaa dhiyoo tokko asitti ol fuudhee hin daddeema kaameraa duuba garte. Ni beeka. Baara ol fuutee deddeebi'aa. Daawwattoonni hin agarreemi kaameraa duubatti akkasitti ol fuudhee hin daddeema. Amma sirraa hiikoo ol fuutee naan deddeemta. Sirraa hiikoo ol fuutee naan deddeemta. Asitti himi gaa. Alatti. Eessatti? Alatti? Mana keessatti miti alatti. Alan naan deddeemta. Dhiirti ala wallaalti alatti. Mana keessaa miti. Dheengadda. Guyyaa sanuu manuma keessatti ol fuutee naan hin deddeemne. Dheengadda keen alatti eeggadhee keessi naa dhowwu itti sana mana telefoona hundi bilbilee. Mucaa ati fayyaa ni qabda. Telefoona bilbilee. Ati fayyaa ni qabda. Fayyaa qabaannaan sitti dubbachuu jiraami. Fayyaa guutuma qabda. Guutuun qaba guutuu qabaannaan sitti dubbachuu jiraami. Guutuu qabaannaan sitti dubbachuu If jiraami. quufte. Maaliif hin qofu? If dhiifte if jibbite. Maaliif hin qofu nama fayyaa qabu? Nama fayyaa qabu. Nama fayyaa hin qabne akka keetii kanaan kanaaf hin gorsa ta'u deemu malee. Ati fayyuma guutuu qabda. Guutuun qabu. If ni feeta amma. Namaaf jibbe gartee? Jechuun akkuma duraanii feeta akkuma duraanii feetutti. Ati namaaf jibbe gartee? Nama if jibbe na fakkaata. Hin jiru hin jibbine. Yoo sirreeffadhe malee gartee if hin jibbine. If hin jibbine. Ifuma feeta jechuudha. If hin fedhe. Fayyaas guutuu qabda. Guutuun qaba fayyaa 100%. Akkas ta'u haa. Fayyaa guutuu qabdaa mire? Barbaaduma baariif akkana xarrar jechuu jirta jechuudha. Fayyaa guutuu qabda kaa. Ana sinna bara kana alatti naa kottuun si jeemi. Mee guyyaan asii na irraanfachiiftee si dhabnaan akkasii makiinaa teessan dhukkee irraa kaasee cabsee silaa kan mataa si cabsee irra miila si cabsee wanna si godhu si arraan tana gaa. Koo caccabuun fadhana jecha. Arraan tana gaa makiinaa si dhabnaan makiinaa akkas godhe osoo kanarra deemtu kana si baanaa adii ta'e deemu na gartee miti. Na garteeti gartee halkan kaadhiifti silaa guyyaa nama dhufti halkan kana qabdee kana na gooteemi. Ammoo yooniin gartee si harkatti duuba ani dhiiraatii hubadhu dhiirummaa keessanii san siin agarsiisa. Ati dhiira? Dhiirummaa keessan siin agarsiisa amma. Na agarsiifta? San mallee na dura teessee na laata? Yoon duubaadde? Dhiirummaa siin agarsiise. Yoo duubaadde? Ammoo ati ni beekta wanni harka firraan hayituufu warri akka firraan hayituufi akkaan si godhu beekta wanni akkasitti. Leenci akka miidhama. Wanni akkas na darbitee. Leenci akka miidhama. Na darbitee akkas lafa addi dachiin na qucaachee. Leenci akka miidhama. Dachiin akkas na qucaachee. Leenci akka miidhama. Leenci Ahmed. Dachiin akkas na qucaacheeti. Leenci akka miidhama leenci. Akkas na goote. Kanaaf. Aboo ati goota. Irreen tee tun wayi firaashaan jenne akkamii irreen tun hidhamti duba? Irreen bar nama gartee miila wanna qabuutu, nama miilli fayyaa qabu gartee saniitu wani ta miilli na qoqocaa na sosolloqee. Solloqe? Kamiin? Ka bitaa kana, ka bitaa kana. Bitaa kana? Na solloqee miila bitaa kana. Si solloqe? Si solloqe? Awwa, dhiisa kaa miila. Si solloqe? Miila dhiisa kaa, miila na solloqee jira. Si solloqe? Hayyee. Mee gootummaan gaa akkasi dhaadattuun sun? Hawaasa kalee akkasi dura teessee akka leencaa dhaadattu sun amma itti himi kaa. Amma waan jettuun jiru. Gaafaan asii hawaasa gaafaan asii gabbeen waan hin joon inni beeka. Ammas laawoo telefoona kiyyaas waan hunda YouTube kiyyaa narraa fuutee miti. Fudhu kunoo harka faaya jira. Narraa fuutee miti. Dhiiraa mireeti leencaa mi goota. Bakki inni irratti dubbadhu hin jirtu silaawoo. Isarra dubbattare. Afaaninis bakki inni irratti dubbadhu hin jirtuuti. Ati kan si barbaadu jiru gartee yoo xiqqaate guyyaa 15 si barbaadu jira. Sin harkanne makiinaa ta'e akkasi cabsee miti. Amma khalaas makiinuma sanuu ni daawwitii isiniin tolcha khalaas. Daawwitiin naa tolchitu. Siif hin tolcha daawwitii. Daawwitii siif hin tolcha khalaas. Daawwitiin naa tolchuu keessa hin jiru. Ta daawwitii duraanuu baariin akkas godhetteeti nagarsiisuuf bakkaan an dhaabee najjaa isheen shakkinetti akkas goote. Ati Fatiyaa Bahar nama akkam seete qoy? Ati gadhiisiif nama gadhiisu seete? Baran guyyaa meeqaan ulaa sana dura dhufee sila sila. Akkam na godhu? Ulaa sana dura dhufee bakkaatti dheeyxuus ganamaas galgalaas. Eenyu siime akkaanan itti dhaabe? Deemu jirtu. Maqaan Khatiib dura akkaanan makiinaa dhiiraa eenyu siime? Akka mataa ma dheeyxu kaa nama kan nu dhabde malee, nama agartee maallaqa fa'aa harka namaa. Siif eenyu kophaa barbaadu jiru? Harka namaa kan nu dhabde malee namni waa namaa himu hedduu bara. Siif eenyu kophaa barbaadu jiru? Hedduu sana ammaan tana ni himu dhiise. Sana ammoo ni himu kaa ammas itti himu sana. Haya, amma akkaan tumamuun fadha. Akkana tumtu. Na tumiifin si fideeraan si tumuufiimi. Dhiirummaa teessan gartee gootummaa teessan si dhugoomsuufin najjaash na tumee dhiiraa haa ta'u jee si fide. Na tume kaama ka'i. Wanni akkaan sin tumne na goote firraa na hiite na beeytaan qeerransaa sirratti nu taala akka qeerransatti. Firraa na hiite. Akka qeerransaan narra utaalta? Ee, firraa na hiite. Firraa na hiite? Ee. Qeerransi kamiidha moo? Leenci kamiidha? Na maa na darbite. Dhiirti danuun akkasitti hawaasa Oromoo duratti ol baatee piip jettee nama yaaddeessitee du'uuf deema jedhanii, nama ajjeesuu deema jedhanii akkasii si hin qabmu turan san akkamiidha? Silaa guyyaan si jeetu ni beekta. Guyyaan makiinaa ta'e dheengadda akkasitti kalee miti dheengadda akkasitti akkas godhe san guyyaa sanii si jeesu ni adda isaan. Ogguu baara jeeftee maal harkatta sila? Silaa akkasiin guyyaa sanii si qe'e. Silaa baara jeeftee maal harkachuuf ni yaadde? Ati dhiirummaa akkasitti gartee mana na dhufteen san. Barsiin na hammate. Saniin si garsiisa. Barsiin na hammate. Mee guyyaa meeshaan walitti qabadhee taa'uun silaa ta biraa ta'in as hin baasanii jira malee. Mana ijaaruu walii qabdee deemta moo baartuu muu deemta? Ta'in manaan ijaaruu miti. Ta'in gartee gizee roorroon dhufte firraa dhorkuun. Sun hundi mata akkasii walii qabdee ta'e sun sun. Roorroo firraa dhorkaan sana. Duuba maaf irraan Ta'in as hin baasanii hundaa jira kaa meeshaa. Maaf irraan dhorkiniin duuba sibiila kee sildaaree seeneetiin itti caccabuu geenuyi. Sibiila jechuun nu guurteeti. Silaa siiniin caccabsuu kee bara. Bar kufeen irra caccabuu gee sibiila seeneeti. Rabbi Akka nama tuulaa manaan ijaaruu deeman fakkaate. Rabbii si baaseera. Rabbii si baase. Rabbi si baase. Hayyee. San rabbii. Ta'i akka taatu. Amma bara akka hin ta'u hin jiru hundi hin jirtu. Amma akka hin ta'u hundi hin jirtu. Ol ka'i hamma kalas baartu. Awa bara makiinaa inni darbitee. Ol ka'i tumii. Ol ka'i. Bahar. Miila olan Bahar. Ol ka'i tumi kabaar. Bahar. Ciisinsa na kuttanii kanaaf kameraan ajeessittati. Deemate kalas. Deemii bitiree ilmoo nama ajjeesse gaddaa kan dhukaa deemtaa. Deemii sin geenye. Bahar lubbuu jiraa quba qabda. Kaameraa naa kaayi naan jette Bahar ani Najjaashuun seene Najjaash kaameraa keessa Taama naa baa. keessa deemi deemi. Haa Najjaash kaameraa Goota keessa. mana keessaa. Dhagee goota mana. Naati booda dubban. Naati booda dubban. Illee Najjaash kaameraa kaayi. Deemiin jeera. Ni deema na lubbuu jira ciisinsa jiraa quba qabda. Ciisi deemi. Naa nagaan haasa'u jirra. Tatteenyee wal cina Sagalee tattaa'u jirra. dhaga'u. Wal cina tattaa'u jirra. Sagalee dhagaasiisee iyyuu. Goota mana. Wal cina tattaa'u jirra. Yaa Najjaash afaanii. Nagayaan haasa'u. Afaanii. Najjaan obboleessa kiyyaa deemu. Obboleessa keetti garuu afaan Najjaash. Deemin Akka jira. reefu wayiwaatu sanii miti. Dhagayootti hin jira mana hiribaa keessa. Haayee deemu kaati. Iyyuu jira. Maaliif? Najjaash kana kaameraa dura dhirummaa qaba malee kana ni beekta. Alayyaa mannaan aluu idee akka Yaa kaameraa bira dhirummaa Bar deemin jedhe mai. Hayi baar ilmaan guddifannaa. Kalaas deemu. Kaameraa kitaaba dhaamama. Kaameraan dhaamaa deemu. Ni deema dhaabbadhu ree. Kalaan Yaa deemna. gurbaan kana waa gootee gaddaafaa nun kaa'een baharra bistaa iddoo. Waa takka hin godhu deem. Ilmaan guddifannaa. Deem. Gurbaan kun waan biraatti nu qaba. Sannaatti gaafatamaa Dhiira mana miti. keessa raawuu dhiira mana keessa dhiisi lubbuu. Haa osmi ati gaddaafaa ati gaddaafaa malee gamtee Sannaatti gaafatamaa miti. Fitnaa barate fitnaa si haa Sannaatti fitnaa gaafatamaa deem. Deem deem siin ejjaa dubbaluutti hin qabdanii deem. Nadha waan argitu hunda yaa bahar Ma. yaa bahar gurbaa kana harkatti laattee Ay. waan biraatti deema mucaan kun Eh? gaddaafaa nu kan nun kaa'een Gaddaafaa akkam? ilmoo guddifanna. Ilma guddifadhu. Harka laattee sababa si ta'u deema. Harka akkam? Amma akkasii Harkatti miti. laattee gurbaa kana. Amma bara akkasii miti. Ifiif barbaada baar bakka boqonnaa Maatiin itti najjaash fadhiita keessaa kana. isaa deemaan anaami. Kasaati. Mana namaatti fiddee dhufee galte booti. Mana namaa kan fide bakka inni jiru waliin hin fide. Wanajjaash. Waliin hin fide. Deemin jedhate ijoolleen Barni deema hayyee. Ijoolleen tiyya gadi. Duba gurbaa kan yaabu mana kana Tamam, keessatti deema. waa Naa isaan wal beeka. Fitnaa nun kaa'een baar. Bara tasaa naa isaa wal beeka. Baar kun ergamee waan biraatti nu deemu jira. Ergameeti. Eh. Ni najjeessa. Ajjeesee hidhaa seenta. Ammaan ijoollee tiyya gurguddee kutu. Hidhaa seenta eessa kutu? Inni Namni harka matu Mee nama waa balleessee akkamitti Mana baafata? kanatti ulaatti yookaan deeman. Namni waa baafate akkamitti baafata? Akkamitti baafata? Yookiin na barbaadeemi? Nama nama ajjeesee badii kam garte kan lubbuu namaa baase. Egaa. Eessa garte? Yaa kana ajjeesee ilmaan guddifataan hin dhorkin baar. Eessa garte? Ati ajjeesu. Waan nama hin geenye kanaatu booda nama waa. Deem naa inni nagaa wal faamna. Deem. Nagaa wal faamaa kana najjaash wajjin afaan nagee kana najjaash. Nagaa wal Yoo faamna. har'aan tana Ni baay'ee beeka. dhagee baal. Ni beeka. Har'aan tana yoo asii gabbee. Ni beeka. Baalagee dawaa deem. Akkaan si godhu ni beekta. Akkaan si Kunoo godhu ni beekta. kunoo akkana godhu ni beeka. Ammallee nama jettaa najjaash. Akkana godhu hidhaa taa'eeti akkana godhu beeka. Akkam na goota? Akkaan si godhu naaf beeka. Ati kalaas amma. Bahar bahar Akkana godhu. Fatee adii sana gara si laafee ni dhiiraami. Hawusaan siifii kan dhaabite gaddaafaa. Ergama ni ergamtee waan ergamteef ni beekan. Baari ati haa siiriin itti godheettu. Ati dhagee. Takka siin cafaqeetta takka siiriin si godheetta. Si beenyu namni siiriin na godhu deema. Yaa bahar. Inni himu inni himu. Bahar. Si beenyu siiriin na godhu deema. Bahar. Bahar maal? Bahar. Ayyee. Mucaa kana gadhiisi nurra. Eessitti gadiis. Gadhiisi adeemu karaa isaa kun fitinaa qaba mucaani. Amma ati deema. Arraa Nyaata tolololii guyyaa eeggatta guyyaa asitti laafana manaa jechuun jiru kan fiigaa beesan itti bilcheessan guyyaa sanuu hafeeti amma dhufee amma naaf irraa inni dhufee deemaa. Deema. Naanni nagaa wal dubbisu jira deema. Deema. Hayyee. Mee takka mana irraa akkaan si godhu laata. Akkaan si godhu. Sammallee akkaan si godhu jetta. Harka kiyyaa na beektaa walatu ofirra na hiitee. Akkaan si godhu jetta. Appalleen harka kiyyaa. Hidhaa mi baran kana hojii ulii walii kasii duutaa bara. Kana hojii. Kana cabeettu kana garte. Kasi cabe kana garte. Laala. Kana. Kana hojii. Mee maati? Ati ma dhiiraa rabbiiti. Silaa dhiira malee laala. Dhiira malee dhalaa. Mee. Dhiira malee dhalaa. Hin qaanfattu ati. Hin qaanfattu. Aboo. Ati dhiirti kamii dhiira akkasii arrabsiti? Harkaan ofirraa hin dhorka akkaan nama biraa irraa dhorku harka kiyyaa na hiitee bara. Dhiirti kamitti si? Warri sintoo hin heeran amma. Sintoo goon heera. YouTube kiyya leecalloon itti qaba. Itti laffeen guddisee asiin ga'e. Saniifin si dhiisu jira. Hawaasaan garsiisuu jira malee. Kaameraa kana cufeentiin si dachii tanaaf si wal fakkeessuu ta'a bara. Dachii tanaaf si wal fakkeessuu ta'a. Kaameraa dura si deebiin kiyya naqu. Aboo yoo akkas siyaafte yoo asirra yoo akkas siyaafte yoo akkas siyaafte yoo asirraa dalane baal. Yoo isii irratti ol ka'i irratti ol ka'i goota kiyya. Amma taa'e. Ol ka'i naa goota kiyya. Ani islaam mana isi. Ol goota kiyya. Amma Ol si kaasu. Olkaan irraa bu'ee gargaara. Narraa daleedha ol ka'i. Ol ka'i narraa daleedha. Isa amma kalaas olkaan irraa bu'ee. Ka'i narraa daleedha. Olkaan irraa bu'ee mana Amma ka'i narraa daleedha. Aboo yoo olkaan irraa bu'ee dhiiga sirraa hin buusin. Baarri moo. Ee. Wayi dili. Wayi dili. Ati mana nama za'aa 4 guutuu harki hidhamee taa'u jiru. Amma dhiigni harkaan nagalee dhiigni harkaan nagalee. Wali si gala. Wali si gala. Wali si gala. Taa dhiigni quban nagalee amma dhiigni quban nagalee. Ati nama akkana miidhaa turte duraanii. Nama kam miidhaa turte? Akkanatti miidhaa turte. Hidhaamu. Ee. Nama akka keetii. Akka keetii ka qooqe. Akka keetii ka quufe. Bara hin quufne. Akka keetii ka bultii namaa keessa seenu. Firraa nama dhorku. Kanaan asi gatidha. Firraa nama dhorku fi. Kanaan miila quba miilaa gatidha. Firraa nama dhorku fi. Daawwattoota keenya goonni keenya. Leenci keenya. Dhiirti teenya. Ka isa malee namni tokko Yaman keessa hin jiru. Kunoo har'a kuduraa isa hiiteefuu hidhamee taa'u jira. Gootummaa nama hiitu. Leencummaa nama hiitu. Dhiirummaa nama hiitu. Takkaan dhageenya. Goonni kam hidhama? Leenci kam hidhama? Ammaan tana khalaas narraa hiiki qayyi. Narraa hiiki qayyi. Siraanii kaa. Gootummaan teessan akkamii dura? Mee takkuma narraa hiiki waan gootummaa sana. Ol fuudhee siin deddeema akka godhee irratti meen irraa eegan maqaa. Ati ol fuudhee naan deema? Ee. Ati ol fuudhee naan deema? Anaa anuma kana ol fuudhee siin deddeema. Bara na Akkaan si akka godhu fiiddeen baafanneefin siidee si fitee bara. Akkaan si godhu beektaayi harkaan Akka fiiddeen baafanneefin barsiide. Bar mana keetti jeen ganta kasin kabaju amma kabajaan tinnaaf isii gidduu jirtu bar. Jirtu? Ee. Hin jirtu. Tamaam. Ati namni baarittiin si hojii siirii godhe jee eenyu? Si eenyu baarii siirii godhe? Hin himu kana nammaan. Si eenyu baarii siirii godhe? Sannaa ajjeefta malee hin himu. Eh? Ajjeefta malee hin himu. Siirii san baarii gootaa sila? Hin himu. San waan Baarii gootaa sila? Dhaqi waan inni hin goone waan inni hin goone ni godhe hin jiru. Akkam? Waan inni hin goone. Womaan godhuun ni godhe jaa. Waan godhuu teessu. Ee. Isiinis baarii godhuuf teessa. Baarii caccabsuuf teessa. Akkasii duuba caccabaa kun osii caccabee hidha jirta. Eh? Himiin jeer nama si wajji baaritii wanna godha jeesan. Hin himu. Hin himtu. Hin himu. Hin himtu. Hin himu. Harkuma kanarraa murta malee hin himu. Mee wallahi jedhe. Hin himtuumi? Hin himu harka kanarraa murta malee. Nama sii fi baaritti waliin siirii gooneetti san hin himtu. Hin himu san. San hin baasu. Hin himtu. San hin baasu. Akkasiimi? Ee an fidaa ba'u malee san hin baasu. Fidaa bakka sanii. Ni jiran ni jiran. Ana malee ni jiran isaan. Si malees ni jiran. Na harkuun oolan. Akkaan an ta'e hunda harkuun oolanii harkuun oolanii sanuma ta'an. Harkoo. Ee. Mana ta'anii maal harkanii? Harkuun ni harkanii yoo isaan. Ni harkanii. Ee. Maal harkan? Waan inni itti jiru sana ammaa ni harkan. Ammaa harku jira waan ati. Eh. Warri siirii si hojii godhu sun. Siif ta'an ammaa oolu. Warri siirii godhu sun. Hoggaan akkatti Lubbuu ta'e qisaasuu deeman. Malee siidaa keessa waan harkanii? Rabbi isaan. Isaan rabbii miti. Eh. Maal ni beekan akka ati keessa jirtu kana. Isaan rabbii miti. Mee sheeyxaanonni najjaash kotta. Hayyee yaama dhume. Ni beekanii akka keessa jirtu. Haa si dirmatanii immoo. Amma keenya irraa irraa. Heekna irraa amma keenya. Ni himattee mi? Ee ni musan ni musan. Ol ka'i. Ol ka'i. Yoo naan si himsiisin ka'i. Ka'i tuba kiyyala. Ol ka'i. Ol ka'i. Ol ka'i. Ol ka'i. Ol ka'i miila siin ta'a. Ol ka'i. Jira. Goda san dhaqi. Goda san dhaqi. Goda san dhaqi. Gattaa'e. Gattaa'e. Lubbuu teetiin. Darbiin kaa. Lubbuu teetiin ati taphate baarii miti. Hin himtuumi? Tana ni mu'ee. Hin himtuumi? Ni mu'ee tana. San hin himtu? Ni mu'ee.